Guddisa. Awee gaashi. Kottu mee akka ilmoo kiyyaatti si ergadda. Tolee dhufee gaashi. Silaa si'achi abdiin qabu duun konoonu birrii kana dhalucceetti naa kenni birrii haraqeedha jedhiin ilma ko. Lakki akkas hin jedhinaa gaashi. Wayyoo cangaree ko wayyoo riyaa ko. Wayyoo cangaree ko wayyoo. Wai maal taate abbaa Luuca? Wayyoo cangaree du'eeka. Wayyoo cangaree ko maaltu si tuqe gurbaa maaltu si tuqe wayyoo. Sidasi maali tambaatii qo'aati si korsiisu. Birrii haraqee ko fudhatee duufi birrii dhibba afur fudhatee du'a akka hin duune jedhin. Du'uu qabda foon haadha ko. Wayyoo cangaree ko wayyoo riyaa ko wayyoo. Wayyoo cangaree ko wayyoo gaashee ko wayyoo gaashee ko. Wayyoo cangaree ko. Wayyoo cangaree ko yaa abbaa guutaa birrii kiyya birrii dhibba afur fudhattee duuta. Haadha Luucee maal taate nama keessatti nu wardii. Guddisa barreessetti kenne maaf haadha Luuceedhaan kennineefi inni du'e jettee birrii ishii nyaachuufi. Wayyoo reefi gadaguu sun. Guddisa odoo wajjin nyaannu nu nyaatta. Hambee birrii siif kenne ture. Ture awwaalamu jedheeni. Wayyoo naa deebitee birriin koo say. Hinde aboo dhuge seenaa qarranii naa reefitti ilaala. Hinde. Birricha naa kennuu dhufte abbaa guutaa. Anteen duunee. Ganaan du'a. Fayyee abbaa guutaa haraqee eenyuun narraa bitaa wayyoo.